Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota obseen jalatti argamtanii akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kiyyaa galata waaqayyoo sanagaa keenya baay'ee yoo naannu ga'e Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u isiniin jecha har'a immoo wanta tokko isiniif qabadhee dhufee jira innis maalidha hojjettanii walumaan asumaan immoo raafuu qanaxxasaa jechuudha har'a gabaadhaan beektu asmarraan xiqqoo obboleettii kiyyaa gaaffii wayii na gaafattee turte maalan godhaa kan jedhu irratti gaaffii wayii na gaafattee turte isaaf yaani amma namni ana ofii kiyyaa bakka bu'a malee nama bakka bu'uu hin danda'u. Kanaaf gaaffii obboleettii kiyyaa deebisuudhaaf immoo asumaan immoo raafuu qanxisaa wajjiniinis gaaffii ishii deebisee dhufeensinii jedha. Nagaa fi ayyaana raaruu waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota obsee amboo jalqaba viidiyoo kana daawwachuudhaan dura laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan nabukkee dhaabbadhaan isiniin jedha. Kanammoo kan gochuu dandeessanii viidiyoon kiyyaa akka viyuunsaa fi hordoftoota akkan baay'ifadhuufi wantoota yaadillee baasii akkan hojjedhuufi haamilee naaf ta'an jajjabeessan isiniin jedha. Laayik sheeriin keessanii gonkumayyuu narraa haddan bahin isiniin jedha. Kanaaf immoo warri raafuu qanaxxasuu hawwitanii kaameeraa kiyya gadi bituu nadadeen isiniin jedha maayifata hin beeku. Eewwa inoo qanxisaa jira jechuudha. Maafan amma kanayyuu wanti ta'ee bokkaatu rooba ammayyuu bokkaan roobaa jira jechuudha. Sababii bokkaan roobaa jiruufiin isin dursee qinxisuu jalqabeen isiniin jedha. Yaani ton xumuriidhaan aduun gara dhiyaa jira waan ta'eef kanaaf isiniin jedha. Kanarratti obboleettii kiyyaa gaaffii keetiin darbuun laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan nabukkee dhaabbadhaan isiniin jedha. Kun kan obboleettii tokkoo qofa otoo hin ta'in kan namoota hedduu fi fakkaattota ijoollee biyya Arabaa keessa jiranii kan akka kiyyaa kan turanii jechuudha. Anillee biyya Arabaa keessa tureen beektu hundumti keessaniyyuu har'a isinitti nuuf otoo hin ta'in fakkaachee akka kiyyaa fakkaatti akka obbolootan kiyyaa gaaffii na gaafatanii jechuudha. Innis maalidha hojjettanii hiriyyaan hin qaban ture. Hiriyaan gosuuni maatii kiyyaa beeskisee jira. Maatii kiyyaa asitoon beeskisiin dura waa'ee maallaqaa na gaafatee hin beeku. Edda maatii kiyya beeskisee immoo maallaqa naaf erge jedhee na rakkisaa jira. Maal gochuun danda'a namicha kanaa jette. Yaa obboloota kiyyaa akkuma nuyi wantoota garaagaraa obboloota keenya miidhamanirra yoo inni immoo ittiin miidhagan kan jaalalaa irraa wantoota garaagaraa karaa miidiyaa nu dabarsan irraa barannu obboloonni keenya dhiiraas immoo tooftaa ittiin shamarreen miidhan jijjiirratanii gara miidiyaatti yaa'anii jiru. Maaliif kana qofa miti. Booyin immoo ani bichaan dubbadhee miti. Hundumti keessanuu hin beektu jechuudha. Ani bichaan eeffitoon ta'in hundumti keessanuu hin beektu jechuudha. Kana kanin jechuu barbaade obboleettiin keenya kuni inni ani yoo inni isa shakkee yoo inni immoo maallaqa kana hin ergu jedhee obboleessa kiyyaa kana yoo inni immoo hiriyaa kiyyaa baay'ee jaaladhu kana nabaa jedhee shakkaa jira. Maal gochuun danda'a jetti. Hordoftoonni obsee amboo mucayyoo kanaaf gaaffii ishiitiif maal deebistuuf? Gaaffii ishiitiif maaltu furmaata ta'aaf jettanii yaaddu? Ani akka mataa kiyyaatti ani obsee bakka bu'ee nama biraa otoo hin ta'in obsee bakka bu'ee jechuudha. Gaaffii ishii kanaaf deebii nan laadha yoo ta'e ani namni tokko jechuudha. Hundumti keenya iyyuu kan nama milkeessu waaqayyo qofaadha malee hin milkoomne illee itti yaadnee miti kan milkoomnu jechuudha. Garuu kan nu milkeessee bakkee gaa'ela dhaabbachuurraan gaa'ela bira darbanii waan biraarraan kan nama gahu waaqayyo qofaadha jechuudha. Kanaaf immoo obboleettiin kiyyaa akkas jette. Namicha kana dhabuun danda'a laata? Yoom maallaqa kana erguu feette? Maallaqni inni gaafate immoo maallaqa waa warraa miti. Yani mana nuuf ijaaraa. Lafa bitee mana nuuf ijaaraa jedhe. Kanaaf birrii baay'ee na gaafatee erguu moo dhiisuu moo jedhee keessa kiyya of amansiisuu hin dadhabee jira jette obboleettiin kiyyaa. Obboleettii koo ani akkasiin jedhutti ani akka obseetti obsee bakka bu'ee nama sakaan osoo hin ta'in wanti isin jechuu barbaadu maallaqa kee yoo rabbi dafqa keessatti ittisuu barbaade akka kiyyatti hin eebbisu. Maaliif seete dhiirri tokko dafqa shamarree kan nyaatu yoo inni achi taa'ee naaf ergi jedhee kan ishii dhiphisu yoo ta'e kuni booddee ennaa gara biyyaatti galti si salphisuuf yoo inni immoo wantoota hojjete sana feekii kan nama biraa hojjetee sitti agarsiisee Loin suura kaasee sitti agarsiise
yeroo galtee akka duwwaas jechuudha malee dhiirri dhugaadhaan si jaalatu tokko maallaqa amma kana ofiisaati biyya keessa taa'ee sin gaafatu maaliif anis beeka waan ta'eef jechuudha ani garuu namni hundi tokkodha jechuun hin danda'u namni hundi tokko miti yaadisaa biftisaa akkuma hundisaayyuu garaagara ta'e yaanni namaas garaagareedha jechuudha garuu bokkaan roobaa jira sagaleen kiyyaan dhagahamuu hin beeku bokkaan roobaa jiraan isiniin jedha kanaaf obboleettii kiyyaa waaqayyo yoo ganzaba keessatti heerim ittisaa yoo hin dafqate kana sitti hambisuuf yoo ta'e gurbaa kanatti maallaqa ta'e laattu jechuudha maaliif yeroo jettee ayaan fakkeenyaaf naannaa kana jirtu mucayyoon tokko waggaa 8 hojjettee jedhan waggaa 8 hojjettee hiriyaashii ooyin miti abbaa warraashii abbaa ijoollee lama safara nan galu kana jirtu jechuudha abbaa ijoollee lama wajjiniin ijoollee guddisee ishiin achi teessee dadhabdee waggaa 8 biyya Dubaay keessa hojjettee galte gara biyyaa mana ofiidha ijaaree ishiin dafqitee achi beeloftee dheebottee madhumaa hidhattee maallaqa itti ergitee mana isa maal fakkaatu ijaaree yeroo ishiin galtu haadha manaa wayii fuudhee haadha manaa kan biraa fuudhee manatti galchee jechuudha manatti galchee kan kee isa margi dhaqeef miti maallaqa makanaa kan ergitu manatti galchee eegi maal gootiree ishiin booddeen isaa maal ta'e sammuun maraateetiin hidhamtee taa'aa jirti dhugaa waaqayyo subbanaa yeroo ishiin gitu nan dhagaa maalidha jedheen gaafadhe warra safara kanaa jechuudha warreen safara kana hin beeku waan ta'eef gaafannaan akkasiidha biyya arabaa waggaa makanaa hojjete abbaa warraa akkas jedhe maraatummaarraa kan of ittisuu danda'u kufaatiirraa kan of ittisuu danda'u ni mataa keenya kun immoo kan gochuu dandeenyu yoo of to'anni qofa of to'anni jechuun waanuma namni hin jedheedhaaf nu jaalataadhumaaf maallaqa hirgi yoo jedhe hirguun hin qabu akka mataa kiyyaatti maallaqa hin ergine yoo jedhe gadadee agal maal dhiirisa malee hin jiru moo kanaaf ani akka yaada kiyyaatti obboleettii tokko qofaa miti ergaan kun namoota hedduu laallata namoota hedduu ani ofii kiyyaa'u kan hin beeku ofii kiyyaa kan hin beeku kan biyya arabaa keessa taa'anii dhiironni garaagaraa maallaqa irraa nyaatan nan beeku kutattuu immoo nama taatee eenyuyyuu hin barbaadu jettee bakka kaayyoo ishee bakka yaada bakka karoorsite kan geessee mul'attee jirtus beeka kun immoo maaliif ofattama namummaa qabaachuu namarraa adda ta'anii jiraachuu gaa'ela waaqayyoodha kan namaadhaaf yaadamu maallaqa filaattee namichi kun kan sifaana turuu danda'a maallaqa laachuu dhiiftee miti namichi kun kan sirraa deemu kanaaf akka kiyyattu maallaqa kee meezoo dumbulloo tokko dhiiratti jennu dumbulloo tokko maallaqa nyaachuu baate namichi kun dhugaan maan si jaalata maallaqa nyaateera taanaan ji'um lama hergi siin jedha guyyaa gaafati maallaqa sana hin qabu jetteeni warra isaatti meetu dhaqaati marga kiyya naafuudha wallollee jedha maal goota yeroo isaa salphina maatii keetii ilaali tokkoffaa kan of harkatti qabachuu danda'u isii hidha waan ta'eef salphina maatii keetii ilaali tokkoffaa biraan immoo hojjettee dadhabbii kee immoo ilaali kanaaf ana akka kiyyatti birrii kee hin ergiine birrii kee waaqayyo si taasisu jaalala dhugaa si jaalata ta'e immoo akkasumatti si taana jira kanaaf meezoo cabduu hin ergiine siin jedha ani garuu kanarratti wanti dabaluu barbaadu anis jaaladhee beeka kunoo waaqayyo beekaadha ani fedha kiyyaaf ta'ee tun ta'in akka fedha waaqayyo ta'ee amma bultii keessa seenuu jira jechuudha waa'ee bultii kiyyaaf sitti odeessuuf tun ta'in waa'ee maallaqaa dhiirri si jaalatu tokko guyyaa gaafa tokko maallaqa isin gaafatu gonku si jaalatu yeroo isin kan bultiif si barbaadu maaliif yoo jette booddees kan isaa keessi geessita ofii kee qofa wanyaattee fitta atis booddeetti boqochuuf miti kan hojjetu itti gammadee jiraachuuf miti jireenyan akkan hin jiraadhee ijoolleen kiyya hin jiraatiin jetteedha miti kan hojjettu achi dhiirri tokko kan bultiidha dhugaaf si barbaadu maallaqa si gaafatu maaliif yoo jette booddee kan isaati suma faanatti jiraatu suma faanatti gammada waan ta'eef kanaafi ani wanti isin jechuu barbaadu yoo gowwoomte malee maallaqa kee hin ergiini haa badu
siin jedha gorsi kun immoo hundumaaf ho'iin immoo dubbiin nama dubbate kan ammoo hunduma keessan hundi ilaallata yaaddiin qaba. Kanaaf hundumti keessan iyyuu like share subscribe gochuudhaan waliin gahaa hamma isiniin jedha. Yaadan dubbate keessatti haasaan keessatti dogoggorri jira yoo ta'e dhiifama naa godhaan isin jedha. Bakkeen itti dogoggoretti obsee kun dogoggoraadha sirreeffadhu koomentii yeroo marayyuu banaadha naaf barreessaan isiniin jira. Nagaa fi ayyaanni haraarri waaqayyoo isin haa baay'atu. Shalom nagaan tura.